Obboleessatu obboleettii isaatitti bilbilee balbala kee bira gahuudhaaf xiqqootu nu hafee jedheen, dhufaa jirra jedheen. Yeroo kana tole tole kottaa jetteen. San booda daftee gara kushiinaa fiide. Waa gochuudhaaf, waa qopheessuudhaaf akka tasaa ta'ee kushiinaa keessa homaa hin jiru. Sababni isaa isiin harka qalleeyyii turte. Isaan ammoo karaa san irra waan bahaa jiraniif dubbisnee bira tarra jedhaniiti. San booda burtukaana lama argite. Burtukaana lamaan kana fuutee cuunfite. Tokko obboleessi kee haa dhugu, tokko jaartiin isaa haa dhuydu jetteeti. Bareechistee kushiinaa keetteef. Balballi hin dhadhaame. Yeroo balbala bantu nama lamaa miti ka dhufe. Nama saditu dhufe. Inni sadaffaan haadha mucattiiti. Yaani haadha soddaadha jechuudha. Almuhim ol seenan waan gootu wallaalte. Burtukaana kubbaayyaa lama qofa qabde. San booda kushiinaa deemtee burtukaana lamaan fiddee jaartii obboleessa isiitii kennitee kaan ammoo soddaa obboleessaatii kennite. Kushiinatti deebitee bishaan burcuqqoo fiddee ati Seven Up waan jaalattuuf Seven Up sii fide jettee obboleessa jala keette. Yeroo kan obboleessi Seven Up maal jaaladha? Garaa isaa keessa jedheetu maal fuudhee futti irraa jedhe. Wayita dhugu bishaan ta'uu beeke. Dubbiin hin galteef lafa kaa'e. Yeroo kana jaartiin soddaa akkana jetteen, garaan kun na gigiisa, reefu waan nyaataa erga nyaadhe boodarra mee Seven Up kana naaf kenni itti gadi dabarsa jetteen. Laa ka biraa sii fida kushiinaadhaa jedhe. Yeroo kana gara kushiinaa deeme. Kushiinaa wayita dhaqu wanni wahii ka cabe dhagahan. Yeroo kana fiigaa deebi'ee hin cabe xaarmuziin laslaassaa deemee alaa sii fidaa jedheen. Laa wayituma baanu naa bitte jetteen. Daa'i amma. Obboleessi isii bishaan dhugee geesse. Bahuudhaaf wayita ta'an ol ka'ee obboleessi kiisii isaa keessa harka naqee birrii kiisii keessatti walitti qabee naga'atti jedhaatuma hammataa birrii tana kiisii obboleettii isaa keessa kaa'e. San booda bahuudhaaf wayita ta'u balbala bira wayita gahu haa dagadhe Seven Up reef kushiinatti cabe san deemitii amma tana qulqulleessi mixiin akka irratti hin caaccofne jedheen jedhama. Haala kanaan obboleessi kun obboleettii isaa sataruu danda'e. Obboleessi waan ati balleessite, waan ati goote, gaarii goote, badaa goote, gaarii yoo ati goote siif jaalatee namni hamilee siif kennu obboleessa keeti. Badaa yoo ati goote ammoo namni si duuba dhaabatee waan san irraa akka ati dogongora san irraa baatu ka si godhu isa. Baduma fedhe irratti yoo si arge dafee warra kee haadhaaf abbaa kee biraan hin gahu, haga danda'u yaalee furmaata itti gochuudhaaf yaala. Aqimii isaatii ol yoo ta'e ammoo gara abbaa alangaatti dabarsa. Laakiin obboleessi yeroo hundatti wantee keetii, sitrii keetii jechuu hin dandeetta. Soba hin jedhin. Nagaatti.